waan kun ifiifin Achi if guba. galiiti. Gubi. An dhiifama horaa jechuu baatte ammaan finne Ah, si garsiisa. finnaqe. Dhugee Finnaqe. dhugeetii waan Finnaqe. kanaas dhugeetii si garsiisa. Dhugiyaa. Irraa deemi. Yalla dhiifama naan jii. Galii deemii dhugi. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam jii Hamdiya. Waalaikum salaam. Jirra jirtu? Maal goota gaasii? Hai. Hamdiya namallee yaaddu boo telefoonallee namaan dhooytu namaan yaa maal namni kana garaa jabatu. Sellaa dhalaan tun garuma jabaatte obboleessoo. Wajji dhaloota malee dhalaan diina gurraachaan baanan sani. Baatii jaha guutuu kam naa gahuu dhabde Hamdiya. Bismillaahi rahmaan rahiim. Baatii jaan geenye. Akka maal taate Fayyaa nagaa jennee duuba. Jirtaati. Adda dhaabbannee neemi. Adda dhaabbachuu baatii jaha guutuu kamitti telefoona kiyyarraa harka kaa'uu dhabde. Maaliif Hamdiya inni kalee bahaa isa ati sidda dawwaltuu walum hin kaasu jira. Eh? Ati dawwaltuu hin kaasu hin kiyya fi harkarra kaa'are. Amma gaalaal oonfiin tarabbiiti oonfii jechuufiin dhufe miilaa mataa siin dhungodha. Waan feetus adaba feetus waan feetu narraa harkatta. Baatii jaha guutuu lolaan teenyeemi. Baatii jaha guutuu lolaan teenyeemi. Ani laal amma dhiifama dhiifama jedhu mirqaaniitiin deema za'aa tana laal amma hafteetiin deema wanni fuuf jechu jira amma hafuura si godhu kun banziila wanni fuuf jechu jira sijaaraan hin dhugnellee laal aara keetiin baatii baatii torban kana guutuu dhugu jira. Namni islaamaa guyyaa guyyaa lamaa adda ta'uu wal lolee shari'aa islaamaa keessa hin jirtu hamti dhiifama naan ji'i dhiifama jechuufin si dhufe. Dafi. Dhiifama dhiifama fuula. Tana dinnaan akkaan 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 sumaa fi mana kanaaf ifiifis godhu naaf beeka. Obboleessa akka feete fi godhiiti. Akkaan jee? Mataan kee akka malee si yaada duraanis. Narraa karaa kee qaxxale. Way. Akkam jetta ati fayyaa nagee qabdaa misa Fayyaa nagee aaraan gaafa san fuudha irraa irraa dhukkubsadhee baati meeqa ciisee kayaa. Mee amma akkami si godhu wayya miilaa mataan si dhungadha moo? Miilaa mataa sin As qabi miila kee haala miila kee si dhungadha dhiifama. Galatoomii Dhiifamaan sin jeen Ayya dhiifama. dhiifamaa nagaan gali. Gali. Haa nin gala kaatee an oonfiin sirraa barbaadu dhufe oonfuma naan jii oonfuma naan jii dafi oonfuma naan jii bar bakka fagoo hin arra guutuu raf eda guutuu rafne. Bar si duubaa'u dhiifama jeetiin jiran si duubaa'u dhiifama godheefi jeetiin jira ammoo jira. Tana duubaa dhiisi haa amma jireenya keenya akka bakka duraaniitti deeffannaa. Jireenya wajjin jiraachuu obbolummaa duraa wajjin jiraannu saniin ta walii dhabne san amma akka naa walitti akka deebifan. Islaamni hangana guyyaa sadii addaan turuunu haraami. Soomana baranaa soomana baranaa hunda rabbi nu araaramu wal lolaan adda baane soomanne silaa soomana san keessa kan isin jiru an amma dhiifama miila keetu as baase miila keetii as jalaa si dhungadheeti tana yoo didde immoo ati gara jabaatta duraanuu siin beeka waa lama callaadha irra an tanaan muradhee dhufe irra laa mirqaaneetiin dhufe dafi. Gochuma keessanii garaa na jabeesse osoon obboleessa saahibe hojii jiru jiru kan irra rakkootu Ta kutta dhiisi. Waan kute. Basan dhiifama Waan kute dhiisi. Sijaaraan hin dhugneen guyyaa baakkata takka dhugaan eega gaafa asii wal dhaba adda yaane laakiin arra si dhufeetiin mana si dhufee miilaa mataa si dhuggadhuudhaa dhufe. Baatii jaha guutuu namni dilasa wajji nyaate asiin kutuun hin jiru dhiifama dhiifama naan jii. Kan amata sadii na fakkaatti akkam irraa laala. Viidiyoo maree gadhiise. San booda dhaabee wajjuma jiruu namaa tanaan fedhu jeetiin. Nama hojii jiraachuu baatte duuba akkam taatu kophaa ta'e kophaa ta'e jiraachuu feeta. Laa Namni namaan tola bani aadamiin tola namni naa fi ati faan akkasii wajji turre wajjiin ay awa dubbii kanaa dhiise amma dhiifama naan jee kan dhiifamaan sin jee hiiki Dhiifama dhiifama. tokko siin hin jiruuti. Harka na fuudhi mee Harka dhiifama. tokko siin fuudha. Harka kee na shakkisiiftee jirta. Harka Harka na- waan qabuun beekaa kee Harka maal harka maal harka maal qabaa Ani miti harka keetii dhiifama baas naan jee. dalagaan qabu karaa mana keetii narraa deemi dhiifama wajjin hin beeku dhiifama siin An jee. tamanaa mana niin qabaati tamanaa sannaan himtu an dhiifamaan sin jechuu dhufe dhiifamni kun karabbiiti dhiifama naan jee dafi. Anarra yoo yoo itti dhiifama naan jechuu baatte ijoollee meeqa sitti ergeetiin diddee arra dirqii arra numaa'u waa lama callaan. Nama ati ergitee isaan osoo anaan osoo na dhukkubu jiruutu na dhufanii dhiifama amma Fuula daawwattootaa dura dhiifamaa an dhiifama godhee fi kuno namni loleen araaramne namaa miti jee rabbiin dhiifama godhee fi jii Ani daawwattoota fuula dura. hordoftoota kiyya dhiifama godheef rabbi jecha gin ammoo hojii jiru akka duraanii isa hojii jiraachuun barbaade ati kaa'ee. An saniin barbaada an yoo san hin ta'in akkanumatti goggoytuu as teessee dhiifama naan jettee haa kaniifi gartee wajjin hin jiraanne wanni akkasii hin jiru ollummaa obbolummaa wajjin jiraachuun dirqama ta'uu qaba. Ati bar garaan kee Amma if keessaa Garaan kan kee ka biraa, gubbaan kan kee nama biraa. Ani bara akka kuttee akka misan. gubbaa keetiitiin si bare malee akka keessa keetii gocha ati dalaydeen na barsiisee miree. Amma Hiriyaa siin irraamtu gantuu- dhiifama naan jee hiriyaa yoo gantuu kanaan dhaqqaban. Dhiifama naan jee harka si fuudhe. Narraa deemi. Yaa boo harkaa Narraa deemi. dhiifamaan siin jaa dhiifama naan jee. Dhiifama siin jeemi. Afaan goggoytuu kana wal ziyaara namni dhiifama waliin jee wal ziyaareeti akkasitti dhiifama san fixata malee akkanumatti dhiifama Dhiifama ta'a. hin jiru ati itti. Egaa harka na Dhiifama fuudhi, dhiifama, jee dhiifama. hayyee dhiifama narraa deemka. Hayi Hamdiyaa dinnaan ammoo beeka laal fuunfadhu waan inni fidee dhufe akkanatti sittis naqeetiin ifittis akkana naqee facaasee qarraa kana sit dhawu qarraa mana kana dhawu. Maal Banziila wanni kun kun wanni kun banziila laa. Feetu deemi banziila makiinaa qabaatte ofi. An siimee dhaggeeffadhu. Narraa keetiin. Mee gattaa'e dura dura gattaa'e dura gattaa'e dhiifama naan ji wallaahi yookaan banziila wanni kun banziila laal Banziila. laal Akka feete godhi. laa Narraa deemi. laal ni qabate waan bane ta biraati Hamdiyaa gattaa'e gattaa'e Hamdiyaa gattaa'e gattaa'e arra arra waa lama callaadha waa lama callaa an dhiifama naan jechuu baannaan laal mana kana keessaa facaaseetiin ibiddi biraa si qabatee halkan zaame anniin kuta dhiifama yoo naan jette naan ji tolaa fi Ana ana gubuu deemtaa duuba. Ifiifiin if guba ifiif Mana keetti gali. Ifiifiin if guba. Achitti if gubi. Sin gubu ifiif Mana dhiifama keetti naan jee. galiiti. Achi dhugi. Dhiifama Yookaan naan saahiba kee bira dhaqi warra wajjin fittaalummaa dalayduu sana achi dhaqi. An fattaalummaan dalagee sin qabu dhiifama naan jechuu naan jechuu yoo naan jechuu baatte An bar dhiifamaa dhiifama waliin siin jenneen jee. nagaa wajji jiran tana Akka baannaan duraanis nama allaal jee. gaa amma bakki tullaal bakka amma bakki tun bakka katara bakka kanarraa Nyaata ifiif bakka. Ifiis ifiif waan hanqana hin geenyeef namni meeqa if kochiisaa oola ifiis ifiis nagaagaatee ifiifillee an sitti hin Yoo if naqaan kuchiisu feetee. Mana kana hundaan guba. Mana kana hundaan guba dhiifama naan jee. Himaa batura lafa biraatis caqaattee dhufte. Shiisha haadheetiin dhufe kaanis kunoo ni jira dhiifama naan jee dafii. Hamdiyaa dafi haa gizeen gizeen dafi sin jee. Akkoo ayyee ayyaa. Dhugeetiin si Haye garsiisa. dhugii gattaa. Hala. Dhugeetiin si Dhiisi garsiisa. ayyee. Hayi dhiifama naan jee. Hayi Ati dhugumaan baturoolaan deema ta'a. Haye mee taa'i. Itti dheetiin si geessisaa fiti. Ittiin dhayin fittiin dhayin. Itti garaas muka. Hayi dhiifama naan jee dafi. Dhiifama. Dhiifama naan jee. Dhiifama. Dhiifama mataa siin dhungodhaa hella. Siin Halas dhiifama oof. Dhiifama. Ofiin tarabbiiti. Kilmaadha. Kanaafuu nuti ani wanni nan barbaadu waan takkaas miidhaa ta'e siin fadhu atis miidhaa ta'e hin feetu duratti maa'u wajjin turre wajjin nyaanne kaayinummaa namaatu hanga san kana gorsa namaatiin wanni san dalayne namaatutu Hamdii ayyoo akkanaa akka biraatitti si hayyamuu baatte duubaan haa godhadhuu naan jedhan si galee sani malee rakkoo biraa takka tana hin qabu hin qabu wanni. Dhiifamni ka rabbiiti malee ka namaatii miti Hamdiyaa. Ambar Dhiifama. dhiifama sii godheetiin walumaan jireenya saniin hin barbaadin malee Ayi. dhiifama sii godhee jeetiin Duuba dhiifama goggoyduu dhiifama walii walii godhan maal namni jiraatu Wajji jiruutu wajjuma maal? jiraatan. Wajji jiraachuu baatu addumaan hafa. Ebarattaan Hamtuu gara qabattee nama tokko walumaafuu laateetum atumaanu nama tokko ka hamtuu yaadu hammeenye inni si duubaa tara takka gizee booda takka keessa namni oggula mancini nama. Eefa taraa kanatti na yaadde boru waan biraa yaadduun beekaa obboleessa jeetiin dhiifama jee fuula social media irratti galakkisee sirraa dhaabbadheen dhiifama godheef jee osoo atuu dhiifama nan gaafatiin dursa. Saniifuu an dhiifama Anis sii jaalaluma godheetiin teetiifin waan san hunda godhe malee waan biraa godhe isaa namni Lakki. nama hin jaalanne bar. Namni Ati na obboleeyyanii dinnaan waliin jee obbolummaa obboleeyyanii waliin jee namni obbolummaa hojii deema. Sanamni Naannoo san bira dabri yoo siin jaaladhaa namni dabaree darajaa qabdi jaalalti adeemsaa walitti dhufa malee. Yaaboo gaan Gingii beektu tun kam si ani goona wayin gaa jira, wallaalte dallaala irraa jaalala jira. jaalala sanii karaa saniin walitti dhufuu wallaalte ana si hojii nyaadhee akkanatti namni gartee waa hunda walii godhu wal gargaaruu ture. Laaniin Asii yoo asii deebifates fuusisaa bareedaadha. jeetiin guyyaa intala na bira fidette. Sana fuusiftaa na fuusiftaa wanni wanni na fuusiftu takka illeen hin taane takka bakka hundi wanni takka bakki takka illeen hin taane saniif hin kaane san godheemi atis diddee amma ani obbolummaan teenya akka duraanitti deebitee daawwattoota keenyaa fi hordoftoota kanaafis waan hedduu waa wajjin wajjin waa dalaguudhaan barbaada. Dhiifama walii goonee kabajaadhaan anis obboleettii tiyyaa atis akka obbolummaatti wajjin daawwattoota keenyaaf viidiyoo hedduu maruu barbaada. Ammoo diddee Barnaan. anis na diddee jirti atis Gartee Annuu atis hin heerumne, anis waan fuune, laakiin ammoo bakka kana keessatti atis itti yaaduu qabda. Tana fuudhuuti deebite asitti. Sittin sanii sittin deebine. An sanii sittin deebine, an Obbolummaa obbolummaa. hojii jiraanna. Ee, hojii jiraanne. Kunoo. Obbolummaan. Haa, tanuma feete hoo, ani suma hojii jiraachuu baay'een gaariidha. An suma hojii. Isnaa wal dhabuu sanii siin ta'e. Sumaa hojii wal dhabuu sanii naan hin ta'in, an suma wajjin jiraachuu fedha. Kanaafuu- Asii godhe immoo badii lamadaa gizee deebite. Adagaa adaga irratti wanna godhuun. Hin deebitu, hin deebitu.